الحمد لله الذي رضي لنا الإسلام دينا وأمر بطاعته لا لحاجته بل الحاجة لنا، فهو الذي قال في كتابه: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الذي قال لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا، وعلى آله وأصحابه الكرماء الأمناء. أما بعد، Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Bismillah jeetiin dubbii too jalqabe, alhamdulillahi ol qabee lallabe. Shukriin rabbii kiyyaa narratti wajjabe, qananii meeqaan tabnarra wali qabe. Ati yaa gargaaraa nama humna dhabe, takkaasi qaradhee maalin sirraa dhabe. فنعم المولى ونعم النصير من بدأ نصري. الحمد لله قلقلو قنمو رحمن الرحيم هاقلتومو ولين خالقا هنقم بكمو رحمة ساتي نزقين ينمو مسلمتهم كوني وانقومو شراكا ليدا أقبان أركمو يا ددانمو بايسا شكري من بدأ نصري. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Naga yaa rahmataa alaa nabiyyika irra dhangalaasii kan beekamne hanga adada khalqika wardaa nafsika kan addan dhaabbanne yaa rabbanaa minka. ألف صحابات الربوس يكن ومن تبعهم هردفتو تقاري من بدأ نصري. السلام عليكم مسلمون مرتو خنبل ما عندي وللتنوب جرتو خن اسلام ما بباتي قلتو كلمة شهادة وللنهيتو شهادة لما عندي كان عبرتو خلا جنتها يصير فرتو مسلم بها في خندها جرتو خن كابا كبا جرتن اندمتو دانسان سي قبان الراقي بلتو وليادچيسون وان برباچفتو بكما جرتو نوجين تري من بدأ نصري. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii من بدأ نصري. يا ذو العرش المجيد ملك القدوس موتي رحمة النساء دلن سوسا دورسو أبا فدشومي خفد اللي بوسو وكان قبر ما شكري سياقيس سنقد يا ربي إرقاتومي ديسو أكدام سخيا أمتنا قيسو إخلاصا في تقوان خيس خود رمسو نتيسي مچوچا وانا قفتشيس هند دلي تنيا إرنوف دبري من بدأ نصري. رب مقفا خنانغو قبو مخلوق نهماتو هو أركان قبو أكدراري نسار جبو نسقان سندين إسلام لبون خدام مسلمة قرين ديبته تنفتين اسنه نادك قبو قلنها قبو موتي قارين من بدأ نصري. جماعة مسلمة من أبدأ دين إسلام إن شاء الله قل منوبة قرو جلان كينيا ما بقفوتها دين بك دوركوه نور ربها توحيد دبمسيسي أن نجابها سينان كليس رقاسيفتا يا نمكسي 60 ساعة نمني قچانيس والاتباه قوبنا داچي مالكيتي غيرو سعدير مو ايس مسيتا ستهون دبو إني ذنوبري من بدأ نصري. لكي دابدو بودي شينا يا خن هجين ساحتك قوبنا أما قمدوس بودين سلفنا روبا ما لالين سدران بنا إفقبان قبدو خيسي خيونا قافتوكو مكان كهسو مدوبنا بودين تيتنا هبدو بري من بدأ نصري. قوتشكنا هو سر أملو تاين دنديسو خالق اللولو دنيا دمتوف جبو دبالو نعمة جنتا قدري واللالو. Kalluquu cabtetti gaala guddaa qalu naggada tirfii hin qabne daldalu gatii gaala keetii kunsiin kafalu akka cabetti hidhii si haa okkolu karaa siif tolu filadhuu gorii meenu badaa si nasrii. Yaa mootii samii yaa mootii dachii tawxiida irratti walii nu galchi obbolummaadhaan nu daddagalchi yowwa shirkiidhaan nurraa barachi yaa kawal taasisee awsii khadraji muslima wallaban walii nu galchi dambii teenya maraa irraa nu of qolchi diiniin bobbaasi diiniin nu galchi tajabaatte nuuf laaffisi amrii mee nu badaasi nasrii. توحيد قبچون سملكيستي حياة جروسي مجيستي كفرون والله مطنومتي دنيا آخراسي بليستي قلت اللي هقني وانجتو كفرين عذاب أسجيستي dhiiraa dubartiin baqadhaa kufrii meenu badaasi nasrii. Wanti kaafirrii qaroomaan guddateef miti sababa kufrii qabateef sababa musliimoonni boodatti harkifateef ajaja rabbii isaanii dagate funyoo obbolummaa duraa hiikkate kan qaama tokko gargar dhiibate seenaa dhiirotaa yoo iyyaafatte dhiira qur'aanaa mataa ol qabatte Haaruun Rashiid bulchiinsi isaa bal'ate biyya meeqa moohee harkatti galfate akkana jechuudhaan duuma isa daadate duuma isa deemroobi bakka feete meyrisiin guddate nu gaha firiin mee nu badaas nasrii. Wanti kaafirrii qaroomaan guddateef miti sababa kufrii qabateef sababa musliimoonni boodatti harkifateef ajaja rabbii isaanii dagate funyoo obbolummaa duraa hiikkate kan qaama tokko gargar dhiibate seenaa dhiirotaa yoo iyyaafatte dhiira qur'aanaa mataa ol qabatte Haaruun Rashiid bulchiinsi isaa bal'ate biyya meeqa moohee harkatti galfate akkana jechuudha. Duuma isa daadate duuma isa deemroobi bakka feete meyrisiin guddate nu gaha firiin mee nu badaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii mee nu badaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii mee nu badaasi nasrii. Seenaan islaamaa hundi waan gaarii muslima ideellan bara shabbaari. Is'ali taariikh qoradhuu bari hayaata isaanii kanarraa duri. Hoggaadha cabsan kisraa qaysarii ni gabroomse moo bilisoomse jarri. Jaziira Arabaa kufriin nu qaadee akka keenyaatummaa nu masakkari. Yoo marra geenyaa nuti akka kufrii mee nu badaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii mee nu badaasi nasrii. Gama ergaatiyyaa tarkaanfachuun dura dhaamsa jabaa tokko buufadha fuuldura. Darasaa majlisaa iddoo garaa garaa ilmii nuuf hambisaa alimman keenyarra. Yaa Rabbi ulamaa'ii dheereysi nuuf umri mee nu badaasi nasrii. Gurguddaa ulamaa majlisa barsiisu miiraata ambiyaa dhaloota dhaalchisu taa'ee bilaashitti ilmii rabbii raabsu mindaadhuma hin qabne rabbi siif haa baasu duniyatti rizqii isinaa badhaasu aakhiraa firdowsiin isinaa gammachiisu isinaa dhiqachiisu laga kawtari mee nu badaasi nasrii. Barbaade ilmiif yaa khammanaa bahu biyyan beeyne keeysa olii gannaannahu hayyullaa yamuut si wajjinaa ta'u gufuu fi gufaata isin haa ta'u keeysattuu kanobsee ilmii bakkaan gahu lubbuun tiyya fidaa keeysanaa ta'u silaa namni ka qiyyaasi dubbachuun ta'u leecalloo teeysanii fi wanni naasa'u rabbi sinaa dahu cufa keeydii kufrii mee nu badaasi nasrii. Yaa darasaa ilmiif jecha manaa baate, rabbi si haa furu rakkoo si dhaabbate. Ummata bal'aarraa jirta bakka buute, namni sin filanne rabbi si shuummate. Qananii gurguddoo si bira kaayyate, ilmii dhiifteen galii yoo rakkoon baay'atte. Akka yeroo laalte hamilee muriin meenu badaa asi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badaa asi nasrii. Hamilee dheeradhaa yaadaan fagoo laala culuwwul himmaatu isinirraa tola. Ulamaa teenyarraa siitu ilmii dhaala abdii biraan qabnu isiniin ala. Akkaani nuuf tolaa kulli fannii bari meenu badaa asi nasrii. Barattoota majlisaa kaniin akkaan jaaladhu caalima tahuudha wanniin sirraa fedhu. Abdiin biyyaa sihii duratti tarkaanfadhu dhaalma yaan biyyaa jabaadhu saammadhu. Ulamaa teenyarraa ilmi waraabbadhu du'aayii keeysatti hinallees yaadadhu. Khaadima diin islaam rabbiin nu haa godhu ergaan baheefitti achi tarkaanfadhu. Rabbi nu haa godhu furtuu hulaa khayrii meenu badaa asi nasrii. Bawzaan islaamummaa majlisaa hangaa kollejjii kamiitu halaqaa diingaa. Hayyoonni gurguddaan achi keeysaa bahaa kanaaf muslimtoota ilmi lafaakaa. Dura ilmii diiniin bakka guddaa gaha barnoota ammayyaas gubbaadhaan ida. Lachuu wal gargaaraa gurmu waliif tahaa isiniin muslimni rakkoo keeysaa baha. Sumaan ifa bahaa muslimtoonni marrii meenu badaa asi nasrii. نجا يا رحمني خربي عالما ألا حبيبنا أجر لا فانما dhugaa dubbataa ammas dhugoonfama yaa rabbi dhaqqabsiisi maqaama faarfama isaatu nun gahee ifa islaamummaa silaa khalqiin hundi jahannamit dhuma nuuf laaffisi rabbii amna karaa gaarii mee nu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii mee nu badhaasi nasrii. Nabi Muhammad ergamuun dura addunyaan kufriin faalamee jira. Xaaquuta adda addaa turan gabbaraa mukaa fi jinnii waan garaa gara. Rabbiin nuu filee qureeshotarra ergamaa haqaa caalaa hundarra. Filee ergatee khayrul basharii mee nu badhaasi nasrii. Barjaahilummaa waan isaan goote firaa fi aanaa tanadda dooyte jabaan haqa laafaa saameerraa fudhate namni baktii nyaate waliif gabroonfate yeroo kana rabbii Muhammad ergate daawaa godhe nabii indiin kana yaammate gurguddaan qureeshii faallaatiin dhaabbate roorroon adda addaa nabiirra raawwate. Hatta ajjeesuudhaaf jarri karoorfate hin jiru hanga nabii kan diiniif rakkate. Mokoramuun sunnaa ambiyaa waan taateef kan isaan hordofeef fatanamuun shuurii mee nu badhaasi nasrii. Diin harkaa qabnu caalaa ol aana rakkina qalbii isaan wallaana. Muslima taanee maaf adda baanaa yaa obboleeyyan koo kottaa wal taana. Gamtaan diin keenyaa ol taasifannaa seenaa bareedduu baruuf faayyanna maal lafaa qabnaa dalagaa khayrii mee nu badhaasi nasrii. Rabbummaa rabbii yaa kan jaallatte kan islaamummaa millaa godhatte ergamuu nabii kan dhugoonfatte sittiin dhaammadhaa yoo naqee balte hoo wal gaafannaa mee anaafati lubbuun teenya maal boruuf faayyatte maal sinqeeyfatte guyyattii boriif mee nu badhaasi nasrii. Jara gaggaarii dur yoo yaadanne kan lubbuu qabeenyaa diin kanaaf kanne hojjetan bu'aa hangam beekamne laaftutti seenaan jara yaadanne nu hoo diin kanaaf maal dabarfanne fuulduree rabbii yoo gaafatamne hiyyaan deebisaa hin qopheeyfanne yokko koo taatan waa halaakamne yaa islaamummaa milkiin moofne nama siif tahee tan irraanfanne afaaniin buufanne galgalaa barii mee nu badhaasi nasrii. Diin tajaajiluun akkaan sharafa dirqama gahee muslimaa cufa. Warreen hordofan daandii Mustafaa insa hin gahee culamaa qofa. Insa hin gahee imaamaa qofa. Insa hin gahee ducaataa qofa. Muslima cufaa kan barraa bahrii meenu badhaasi nasrii. Moodela dhugaa kan hundaa oli sahaabaan nabii fakkeenya qaali. Aduwwi irra jaboo gara laafoo wali kan ija dhiigaa leenca abbaali. Abuubakri Umar Hamzaa Bilaali haafiza tawbaadhaa fi anfaali. Jara qaqqaalii adamsituu kufri meenu badhaasi nasrii. Laffaatii guddoon diin kun nu gahe qabeenyaa lubbuurra dhangala'e. Jarri diin kanaaf maal akka tahe rabbi qofaaf beeka waan itti bu'e. Jarri laffa'ee nuun gahe amrii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Seenaa sahaabaa tokkoon sii hima kan islaamummaaf tahe waan cima. Jaafar ibnu Abii Xaalib jaallee ergamaa warra dura amanee keeysan lakkaawama. Abul masaakiin tahuun beekama hangaan dhagaheen irraa siif hima. Gabaabseen himaa na wajjin turii meenu badhaasi nasrii. Jaafar kanaa fi jamaan saaba Qureeshiin garsiifnaan cimaa azaaba. Hijiraa godaanuun taate waajibaa imaana haqiiqaatu dubbii qaba. Nabiin adda bahuun musiibaa jaba makkarraa bahan kan qalbiin caba. Karaa habashaa godaanan jarrii meenu badhaasi nasrii. Jamaan sahaabaa habashaa dhufanii mooticha haqaatii Najjaashiin suni. Qureeshiin dhageenyaan godaanuu isaanii nam lama jajjabaa if keeysaa filani. Jara san qabanii akka deebisaniif badhaasa adda addaa Najjaashiif ergani. Warri ergame kun habashaa dhufanii hoggantoota wajjiin adeemsisan marii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Jarri lamaan eegas Najjaashiin dubbate ijoollee humaan beeyne biyyatee qubate. Diin abbootii teenyaa kan jibbee lagate teetiis hin qabanne haaraya uummate. Maalummaa isaanii nuuf beeka waan taateef akkanuma qabdee silaa nuuf fannite. Akkamitti je'ee Najjaashiin mufate murna sahaabota as yaamee gaafate. Mootichi gaafannaan Jaafariif dubbate hime jaahilummaan akka isaan goote. Nu akkanaan jiru rabbiin nuuf rahmate Muhammadul Amiin nu keeysaa ergate. Isatti amannaan rakkoon nu baay'ate diin haqaa qabachuu yakkamuudha taate. Tanaaf siddeeysinee ati mootii gaarii meenu badhaasi nasrii. Waan dhaqeef dhabee jarri sun deebi'e jamaan sahaabaa nagayaan taa'e. Seenaa Jaafarii bakkiin himuu bahe Jaafar bara 10 habashaa taa'e. Lola Khaybararraa kan nabiin deebi'e dhufinsi Jaafar guyyaa kana ta'e. Rasuulli gammadee dubbatee akkas je'e. Fatii Khaybaraa fi dhufinsa Jaafarii gammachuu lamaatu narratti wal ga'e. Rasuulli gammadee akkas je'ee barii meenu badhaasi nasrii. Hijiraa boodaa waggaa 8 jeeshii qopheeyse nabiin rabbiiti. Qaswatu Mu'taa maqaan lolaati seenaan dhiirotaa fakkinuuf taati. Hogganaa 3 filee irratti kun shahiidu kaan lolchiisuu irratti. Abdallaa ibnu Rawaahaa Zaydii Jacfarii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Nagayaa rahmanni nabirra haa bu'u hogganaa 3 hoggaa lakkaahu. Zaydi shahiiduu yookiin madaa'uu Jaafar ibnu Abii Xaalib bakka haa bu'u. Abdallaa ibnu Rawaahaa sadaffaa haa ta'u jarri sadeenuu yoo lubbuun ba'u. Haafilatuu jeeshiin nama isaaf ta'u waraanni hoggaa Mu'taa ga'u. Argam daa'inaa aduwwiin ta'u jarri shahiidummaadha barbaacha yaa'u. Argan baay'inaa aduwwiin ta'u jarri shahiidummaadha barbaacha yaa'u. Kalimaa toohidaa addunyaan gahu diin biyyaan gahu hawwiin isaanii barii meenu badhaas nasrii. Qalbiin dhagayii ati yaa nama wal caaluun nama bariimaanuma. Humsadi qofaa jeeshiin muslimaa lakkoofsi aduwwii 200,000 garaagarummaa gamanaaf gama maal jettan yaa dhiiroo ifi yaajama. Filaanuu taatee malli maaluma baay'ina qofti hin qabu qadrii meenu badhaas nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaas nasrii. Gareen lameenuu lolaaf as baha Zayd ibnu Haarisii hoogganaa ta'a. Dhiqquma lolee shahiidee taha Jaafar ibnu Abii Xaalibii bakka isaa bu'a. Iddoo jirurraa dafee as baha alaabaa qabee egeerraa ja'a. Yaa habbaza aljannatu waqtiraabuha طيبة وبارد شرابها روم روم قد دنا عذابها كافرة بعيدة أنسابها علي إذ لاقيتها أضرابها جتشون غيررا جعفر الطياري من بدأ نصري جعفر لشيسي أكان جباته فكاتك وان دواف ديبوته على با إسلاما مرقان قبته دبين هربيدا يوم لافتو تاته قبلين أركا مرقان رافوته alaabaa wajjiin harkisaa buute dafee baandiraa bitaan fudhate harki bitaalleen irraa ciramte lachuu muramnaan qoma qabate achiin inninis shahiidee kute yaa jaafaratilleen diiniif laffaate akka xiyyaafaa bineensi nyaate akkasiin milkaa'ee jarri gaggaariin meenu badhaas nasrii. Rabbii dandeettii waan hundaa qabu wanni nu dhibaa takkasin dhibu nu godhi murnaa jecha kee ol qabu diin ol taasisee kufrii garaa gubu nu taasisi warreen diiniif bu'aa qabu kan obbolummaadhaan diin kee ol utubu. Maaluu sin dhibu mee nu gargaari mee nu badhaas nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii mee nu badhaas nasrii. Milkaawan jarri diiniin dhaabbate amantii tana nasrii dhuunfate sababni kufriin nutti dhaadateef islaamummaarraa nuutu fagaate waldhabuu keenyaa nu galaafate dirratti yayyiin kufrii nu nyaate nurra wal yaammate kan bahrii mee nu badhaas nasrii. خالق كوني غرغغلچو سرا عبدنا ولي نغلچو إيمانا تقوى نددغلچو أبولما نصري أرغچو ندندمسيسي جرو غمچو إسلام مادا متا القبچ غولو كفري دا مينو رامري مينو بدا نصري. رجالا دغا خليس دبره قرانا الدنيا هوغنا تره ربي نشومنا نما افشاره آدا جاهلا في الرغرغاره نتي والدبره حرقون كفري منو بدا نصري. tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Nabii rabbiitii keenya hidhannoon addan qoodamnu sanyii fi naannoon. Ghafuurun rahiim qabna irkannoo iznii khaaliqaa teenya injifannoon. Cimsaa murannoo bal'oo fuuldurrii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Khidmaan diin islaam kan dhugaa ta'u waa hunda caalaa diiniif yaaddahu rabbii rasuulaaf butamaa ta'u diiniin jiraanne diiniin bobbahu ni qajeelamaa nasrii walif bahuun abdanne rabbiin keenya meenuufaa ta'u ati nuu tumsii yaa rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Hin quufamtu seenaan sahaabaa gaarii qalbiin dhagayaa isin yaa jarri waan diiniif tahan aalii yaasirii qixaaxa hamaa dhandhaman jarri obsaa je'eenii nabiyyiin khayri baallabni khaysan jannataa barii meenu badhaasi nasrii. Guyyaa dhabiiftuun haqaa hanga'e nabiin ergamnaan da'wa bobbahe da'waan sirriyaa biyya wal gahe maatii Ammaar fa'a dura islaamate Qureeshiin azabtee nama islaama'e keeysaafuu warreen daciifate hali yaasirroorroo wasanaatti bahe Sumayyaa haadha Ammaarii fidaa diinte awwalu shahiidatiin galmeen seenaa kaaye namni diiniif du'e Sumayyaadha durrii meenu badhaasi nasrii. Rabbitti amanuuf akkas cinqame haadha abbaan isaa Ammaar biraa dhume Ammaar ibnu Yaasir lubbuun guraarame kufrii jechisiisuudha kaayoon jarri deeme Ammaar qaalii goonaan booda gadhiifame garuu keeysi isaa iimaanaan guutame waan dubbachuun feenee dubbate dirqame sababa isaatiin aayanni buufame namni yoo dirqame ni godhamaaf cudrii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Musaab ibnu Umayriin xiqqoo siif tuqa dardara qacalee ijoollee boshoqa bareedaa bifaa gaarii akhlaaqaa rabbiin argannaa nabiyyii haqa nurri iimaanaa qalbii billiqa hoosiif hin tuqa seenaa isaa garii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Muraadni dubbii kiyyaasiif galu Musaab shabaaba bifaaniis tolu uffata qaalii jijjiiraa oolu faashina haareyaa isarra laalu hin jiru namni isaa madaalu hoggaa nabiin dhoysa adaawaa eegalu dura amanee ganamaan fajriin meenu badhaasi nasrii. Da'waan haqqiidhaa biyya wal geeyse yeroon amane rabbiin milkeeyse islaama wuusaa haati dhageeyse kafari jettee hiitee mana keeyse iimaanni onnee seenee qabbaneeyse akkami keeysa baafti dandeeyse rabbiin milkeeyse mootichi gaariin meenu badhaasi nasrii. Haati Musaab waan kaafira taateef kanuma haadha garaa jabaatte kufri deebisuu waggaa dadhabdee baajata isii irraa muratte mana siitirraa firraa ariite nyaataa dhugaatii irra haraam goote Musaab tanaaf yoom waa rakkate jaalallee dhugaa nabii taasifate sahaabaa keeysaa nabiin filate daawaa akka godhuuf madiina ergate deemee raawwate tan nabii amrii meenu badhaasi nasrii. Imbaasii nabii kan duraa ta'e ka'ee adeeme madiinaa gahe islaamummaadhaaf barfidaa ta'e biyyan beeyne keeysaa olii gannaanne ergaa islaamummaa ummataan gahe Musaab uumattuu hayyuu waan ta'eef imaanaa taqwaan daranuu faayee gorsi isaa kan qalbiirraa ka'e dafee amanaa namnirraa dhagahe hangas laffa'ee diin kanaaf jarri meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Halkanii guyyaa da'awaa geeyse qalbii ummataa diiniin misoomse shirkii fi kufrii keeysaa diddiise iddoo hijiraa nabiif qopheeyse ergaan islaamaa biyya wal geeyse dhufinsa rasuulaa eeggatti teeyse Musaab galmeeyse taariikha gaarii meenu badhaasi nasrii. Seenaan rijaalaa wanti kaafamuuf fakkeenyi gaariin har'aa baramu namni dhalatee du'an oolamuu diin keenya kanaaf maal goone namu akka Musaabitti khayriin dubbatamu Khaaliqni keenya nuuf haa arjoomu. Xumura Mus'ab hoggaansiif himuu lola Uhuditti kan shahiidamu. Hanqate kafanni ittiin awwaalamu miilarra keenya mataan saaqamu. Mataa ugufnaa miilli saaqamu nabi gaafatan maal haa godhamu. Mataarra huccuun akka kaayamu miilarratti baalli mukaa cabsamu. Je'ee dubbatee ergamaan gaariin meenu badaas nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badaas nasrii. Namuu waan qabnuun diinaa guddifnu ogummaa qabnuun cinaa dhaabbannu. Keessaa fi gubbaan harka wal qabnu hin jiru sababaan tumsa diin dhabnu. Haa gumaachinuuf diiniif waan khayrii meenu badaas nasrii. Tokkicha keenya sumaan nuuf baha laate jechi kee yoom ol nuu ta'a. Kufriin caalamaa mala nu dhahaa diin dhabamsiisuuf hogguu lafa. Nuun jechuu malee isaaniin hafne anaa barihaa anaatu dhiya. Daa'imni yeroo ol daddarbitu akka waan ifiin darbamu seeha. Siinurraa gahaa anta qaadirii meenu badaa si nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badaas nasrii. Ahey dadhabnee waraansa kufri aqisnaa rabbanaa fixanne sabri. Osoo lubbuun jirru kan seenin qabri haddooyte jiru nu jette zibri. Sunnaa tahullee dhufuu mokorri yaa rabbi tumsa keetii meenuuf jarjari. Gooloo kufriidhaa meenurraa marii meenu badaas nasrii. Muumintoota qalbii madooyte hayaanni jiru itti haddooyte. Karoorri jiru harkaa wal dhooyte fakkaata halkan bariin dhiyaate. Akka waan nasriin hulaa dadhooyte nuu taasisi rabbii anta qaadirii meenu badaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badaasi nasrii. Gama bariisaa dukkanti cimti jublaan fudhadhu dimshaashumatti. Akkami jettan cusriin takkitti yusreyni lamaani injifatti. Mee alam nashrah laali sirritti yoo san qalbiin tee hara galfatti. Muslimni martii kadhaa jabbaarii meenu badaasi nasrii. Waan mana lachuu bu'aanuuf qabu ammatti rabbiin keenya nuunaa dhaqqabu. Muslimni balaa humna siin qabu amriin nuun tollee nurraachi haa qabu. Nu badhaasi deebuu tan milkii nasrii mee nu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii mee nu badhaasi nasrii. Jara gaggaarii seenaan dubbate amantii tanaaf waan ol kaayyate bu'aan jararraa gaafas mul'ate dhaloota dhalootatti gaddabarfate nuufillee taatee fakkeenya gaarii mee nu badhaasi nasrii. Sahaabaa nabii ammaas taabi'a warreen salafaa hunda saaliha diiniif laffaanaan qabsoo hadhaawaa muslimni martuu maqaa isaan dhawa kitaabban islaamaa banattee laaltuu ragaa godhatee isaan haasa maqaan sii dhawaa meeqa isaa garii mee nu badhaasi nasrii. Imaamu Ahmad duree caalima abbaa madhabaa ta'uun beekama. Abbaan irraa du'ee isaa daa'imaa barnootaaf kennee umrii hunduma. Ilmii baratee waggaa 40 hadiisa miliyoonaa haffate qomaan. Seenaa himuu fi miti yaajama ragaa dubbii fi fidachuu deema. Isa mudatee fatanaan cimaan qadrii imaanaatiin namuu mokkorama. Dhagayaa jamaa dubartii dhiirrii meenu badhaasi nasrii. Mokkora jabaa gaafa solkee firkaa muctazilaa dowlaa walte. Quraanni makluuqaa jechuun lafaa ka'e haa qabamuu namni faallaa kanaa jee. Nafsi kana ja'uu mootummaan raabee firqaan jalloon jirti arraas duriiste. Akkuma ahbaash dhiyoon bobbahee ulamaa inteenyaa akkan kaanedhe. Ammaas firqaa biraa wahumaa. Waan dhaga'e gurra ittiin godhu makaa isaaniidhe. Guyyaa dirree bahee tansaanii girgirii meenu badaas nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badaas nasrii. Murna haqaa irratti balaan cimaan gahe waraanni imaamu Ahmad qabee karaa bu'een. Yeroo mootichatti dhihaachuudhaa gahe imaamu Ahmad yaa rabbii koo je yaa rabbii koo gaarii ati naa dirmadhu yoo quraanni kuni kalaama keete rabbiin kee balee fi maamuun ruuhiin bahe muutasim jaama kan bakka isaa bu'e. Imaama qixaanni wasanaatti bahe wallaala xiyyaa fi dhiiseerraa deebi'e. Lakkuma bubbuluun dubbiin qabbanaa'ee baaxilli hoomachaa eegas moggabbe. Mootasi makkaan deebi'ee sheenee gaaf tokko imaamu Ahmad oduu khayrii dhage. Waa'ee mu'tasimirraa dhage oduu gaarii meenu badaas nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badaas nasrii. Dubartiin muslimaa kaafiraan qabamnaan dirqiin ukkaamamtee hidhatti oofamnaan waa mu'tasimaa jettee lallabannaan mu'tasimitti dubbiin kun himamnaan akkaani dallanee waraqaa fudhannaan barreeysee erginaan gama jam'aa kufrii meenu badaas nasrii. Gaafas firqaan jalloon haqarraa dabsitus mu'tasim kun beekaa nama diin jaalatu. Leecalloon amantii kan itti dhimmiftu roorroo muslimtoota calliseen baadhatu. Barreesseetti ergee xalayaa oowwitu waraqaan qaraanaan akkastan dubbattu. Anta yabnal kalbii gadhiiftamoon dhiiftu diddu harkuuf teeysaa dubbii si mudatu. Siniin lola jeeshii akkaan heddummaatu kan baay'inni isaa naasi jidduu guutu. Gallakkisuu baattu waliif teenyaaf shirii meenu badaas nasrii. Rabbiin namaa himuu gaafa fissi kaase jarri muslimtitti yoomiin irraa baase. Mootasim jecha isaa hojiin mirkaneeyse namkum 70 waraana qopheeyse. Waraana bobbaasee biyya guutuu marse gargaarsa rabbiitiin irra aanee cabse. Dhiira kanaa tanaa taarikhni galmeeyse miidhaa nam tokkootiif kufrii girgireeyse. Silaa nama akkasaa dubartiin nuu deeyse mirga muslimtoota eegee kabachiise. Dubbii reefutitti yooniin si deebise imaamu Ahmad tanaa gammachiise. Miidhaa muutasim godhee rabbiif jecha dhiise toltuu inni dalagee aara fixachiise. Dhaamsiin dabarfadhu kanaan wal qabsiise muslima wal dhabee mufatee walleeyse. Kottu rabbiif jecha waliif irra dabrii meenu badaas nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badaas nasrii. Seenaan dhiira rabbii arrallee nu gahe fakkeenyaaf hin keeysa maqaa isaanii dhe. Warra islaamummaa galma guddaan gahe gaariin hojii isaanii dhaadannoo nuu ta'e. Muslimni caalamaa maqaa isaanii dhahe rahmata kadhataaf yoo dhihee bari'e. Wayyaa gaabbiitoo anoo maaliin ta'e maaltu na yaadata guyyaan biyyee ta'e. Islaamummaa tiyyaa fayyoomiin laffee jiraachuuf dhabamuun koo wal qixxeete. Akkanaan yoon du'e yaachiftuudha amriin meenu badaas nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badaas nasrii. Ati yaa umrii tolaa meeqaafe kaniin imaltuutiin karan mugee kufe. Shaytaanaa nafsiyyaanii sakaalamee kufe. Nun taasisin rabbii warra diin kun tufe. Nu godhi ummataa ergamaa hordofe murna hulaa sharrii diin kanarraa cufe. Hunda dilii teenyaa irra nuuf dabrii meenu badaas nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badaas nasrii. Dubbatamteen dhumtuu seenaan jaallanii ajab dhiira rabbii dhagahi gurraani. Waan dargaggeessi dur diin kanaaf ta'anii qabeenyaa fi lubbuu rabbii farjoomani. Maqaan shabaabtichaa bar Abdul Asnaanii lolchiisaa waraanaati dargaggeessi kun. Dargaggeessi kun jeeshiisaa wajjini. Osoo lola tokkorraa deebi'aa jiran 15,000 heddumminni isaanii garri deemaa jiran biyya Khuraasaani. Kaanis zaadarkaa'ee mammadaa'e gariin meenu badhaasi nasrii. Shabaabicha kanaa dubbiin cimaan qabe oduusuu kannee isaa hatattamaan dhaqqabe mootiin Imbiraaxoor jeeshii baay'ee qabe nam 600,000 lolaaf tarree dhaabe. Shabaabichi tanaaf nahee qalbii cabe kophaa bahee yaadee ol qabee qaqqabe tanaaf malli dhibee yaachiftuudha amriin meenu badhaasi nasrii. Islaamummaa bakkaan dhimmama waan ta'eef kufriin biyya dhaalu yaaddoo cimaa ta'e waraana aduwwii hubate hanga gahe akka ta'uu qabu murteeffatee ka'e maal murteessee ka'e naa dhagayaa marrii meen hubadhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meen hubadhaasi nasrii. Mana tokko seenee qaama isaa dhiqate hafana uffatee xiiba facaafate uffata duraanii gubbaan dachaafate jeeshii walii yaamee je'eetti dubbate har'a islaamummaa rakkoo cimtuu mudate silaanni nu cobsuuf dhufe wal guurrate itti hime akka hafana uffate koottaan shahiinaa jechuun afeerrate waraanni hundinuu hafana kaayyate shahiidee dhabamuu jarri murteeffate. Jarri waan hubateef tan jannataa qadrii meen hubadhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meen hubadhaasi nasrii. Allahu akbar jechaa qajeelanii carraa shahiidummaa hawwiin qajeelani. Lola injifachuu baay'inaan seehinii waraanni kafanaa rikardii cabsani. Ilaata islaamaa bibittinneeysanii gariin booji'amee kaanis baqannaani. Romaanos ajjeefamnaan lolchiisaan isaanii muslimni daranuu fuuldura deemani. Muslimni injifatee Allahu akbarii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Qabaataa keenyarraas wanni eegamu qabeenya isaatii indiinsaa qaddamu dureysa sahaabaa tokko siifimu kan horii halaaliin amantii qaddamu Abdurrahmaan ibn Awfii ni beeytannamu duniyaa arkannaan hojjeteen khayrii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Yaa obboleeyyan koo mee gurra naaf kenna seenaa dhiira rabbii wal yaadachiifanna Ghazwatu Tabuukiif nabiin murteeffannaa namatni sanillee kan rakkinaa taanaan rasuulli sahaabaaf ifa baase amrii mee nu badhaasi nasrii. Ergamaan sahaabaaf dubbii dabarsanii biyya loluuf deemuuf ifatti labsanii nabiyyiin ummataaf dhaamsa dabarsanii namuu waan qaburraa akka kennatani sinqii godhachuudhaaf murna jeeshii isaanii namuu waan danda'uu fidanii kennani murna tokko rabbiin hime quraanaanii jihaada barbaadaa nabitti dhufani garuu sinqii yaabbii ifarkaan qabanii akka boruu dhabnaa nabiin deebisani jarri firraa galan haala bobooyaniin jihaadarraa hafnaan qalbii cabsan jarrii meenu badhaasi nasrii. Dhagahi boleysoo gurra kee as qabi ammumaan bira gahee ani ijoo dubbi. Abdurrahmaan ibn Awfii fidee kannatee 200 uqiyaa min adhaabi. Rasuulaan dubbatee hoggaasan Umarii meenu badhaasi nasrii. Umar akkas jedhee rasuula dubbate miyyaada Abdurrahmaan waan qabu kannate natti hin fakkaanne kan waa hambifate achiin ergamaan as yaamee gaafate mee warra keetiif sa hangam lakkifte jedhee yaa ergamaa wanni mana naaf hafte waan siifi rabbiin kee boruuf naaf baallamte akkana jechuun saasa hiikni siif galte jechu horii hundaa rabbumaaf kannate baay'ilabni baanu sun milkii guyyaa borii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Hadiisatti nabiin hoggaadha dubbatu nagayaa rahmanni irra haa jiraatu. Sadaqaan qabeenyaa si duraan hirriftu hin jiru hanga nabii kan dhugaa dubbatu. Munaasabaa dubbii kanaa wal simatu Abdurrahmaan ibn Awfi lakkuma kannatuun itti fufe qabeenyi isaa kan guddatu akkaaniif gaqqaba aboonarraa nagartu. Isaa gabroottansaa hin baaftu gargarii meenu badhaasi nasrii. Ergamaan aalamaa adeemnaan aakhira nagayaa rahmanni haa jiraatu irra. Abdurrahmaan ibn Awfi akkaan tolee carra haadha mu'mintoota isaatu gargaara. Laal qabeenyi isaa kaleessarra arraa guyyuma guyyaadhaan dabalamaa jira. Dhagayi ajaa'ibaa dubbii reefuutirra qalbeeffadhunarraa waliif godhi sheerii meenu badhaas nasrii. Gaaf tokko Madiinaan biyyi shoorarkooyte ni fakkaatti ka waan dachiisa soote. Namuu bakka jiru gabbee daawwate ayyoo Aayishaan dubbii san gaafate. Yaan Abdurrahmaanii meeshaa as naqate gaala 700 fiina guuttate. Rabbii naa tirfeessuuf jechuudhaan eebbifte duniyaa harkate tan akka baharii meenu badhaasi nasrii. Hoggaadha fiinaa gaalaa hiikuuf ka'e jechi Aayishaadha gurra isaa bu'e. Gammadee mirqaanaan dafee bira gahee ati ragaa ta'ii yaa ummatoo jeen. Gaala 700 kenne rabbiif je'e fi'inaa fi haadha as fi sabiilillaahi. Hangafsiiniif tahee Abdurrahmaan barii meenu badhaas nasrii. Abdurrahmaan kun gaa akkaan milkaa'e imaana isaatu bakka tanaan ga'e. Gaala 700 kennuus rabbiif je'e sitti hin fakkaatiin kan miskiine. Qabeenya baay'eedhaa dhiisee biraa du'e waan ajaa'ibaatiin seenaarraa dhage. Meetaa fiizikayaa inni biraa du'e fottoo isan farakaan namni meeqabe. Warra fottoo isa san harkisaa madaa'e warreen isa dhaalu qoonni guddaan ga'e. Yooniif rabbiif bahee ni tirfaawa horiin meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Xiqqaattuus guddattuus wanni bu'aa qabdu ikhlaasa qabaannaan qofa si fayyaddu. Tattaafachuudhaa tattaaffii jabdu lubbuun tiyya faan waa akkan qabdu. Khayrii takkallee humaa lafaan qabdu naaf toli rabbii koo waahidu samadu. Anta yaa waduud nuuf laaffisi khayrii meenu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenu badhaasi nasrii. Ulamaan Islaamaa waan diin kanaaf ta'e laffaatii isaaniitiin diin kun har'a gahe. Dhaaltuu ambiyaatii nabiin ragaa baheef aqiidaa toohidaa isaan tunuun gahe. Haqni ifa bahee ni salphate dharrii meenu badhaasi nasrii. Warreen Islaamummaaf hojjetan waan cimaa haa wal yaadachiifnu keessaa tokko lama. Maalik ibnu Anas faqiya caalima imaamu daarul hijiraa tahuun beekama. Ilmi ganamfatee isaa daa'ima barnootaaf ifkannee umrii isaa guutuma. Muwatta ibnu Maalik kitaaba beekamaa imaamticha kanaatu barreesse yaajama. Abbaan madhabaa Maalikii isuma silaa dubbii kana beekaa tolchee hima. Hangas tuquun kiyyaa fakkeenyumaaf barii meenu badhaasi nasrii. Ammas bakka jirtu meena wajjiin tahi seenaa rijaalotaan si tuqaa dhagayi. Muhammad ibnu Idriis waa'ee isaa dhagayi kan itti beekamu Imaamu Shaafi'i. Haati isaa Faatimaa bintu Abdullaahi abbaan irraa du'e osoo if hin bariin meenu badhaasi nasrii. Imaamu Shaafi'iin abbaa biraa dhabe jiruu yataamummaa guddachuu jalqabe. Amata 7 duruu Quraana haffazee hadiisa rasuulaa barachuu jalqabe. Waan waraqaan bitatu if harkaa dhabe bubuutuu kalloodhaa adeemee wali qabe. Hadiisa rasuulaa irratti katabee bitaa mirga deemee ilmii wali qabe. Rabbiin nuura ifaa qalbii isaa darbe haadha gaarii qaba bartanaatu qabe. Ikhlaasaan taafnaa mul'iseef jabbaariin meenu badhaasi nasrii. Caalimni kun akkaan hawwii ilmii qaba barbaada ilmiidha deeme kaabaa kibba hadiisaa quraanaa fiqii fi adabaa gosa ilmii hundaa deeme wali qaba laaftutti waan taane abbaa madhaba namni diin qaddame yoomuu faaruu qaba seenaa himuuf miti fakkeenyumaaf barii meenuu badaa asinasiif. Rijaalan gaggaarii jara diiniif tumse ulamaa gurguddaa taarikni galmeesse ilmii garaa garaa dhalootaaf dabarse doktora hadiisaa Bukaarii dhageesse sahiyaa da'iifaa gingilchee dabaase ibnu taymiyaadhaa seenaa isaa dhageesse sheekul islaam jechuu beektonni moggaase bu'aa hanga hin qabne islaamaaf hambise hogguu dubbatamaa seenaan nama gaarii meenuu badhaasi nasrii tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenuu badhaasi nasrii. Rabbiin nuusaa godhuu nama diin qaddamu hulaa sharrii cufee gaaritti wal yaamu nama eega du'ees khayrii yaadatamu dhala fuulduraatiif fakkeenya godhamu bilisa baafamu min cadaabin naarii meenuu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenuu badhaasi nasrii. Dhaamsa kiyya arraaf asittiin xumure dhiifa manaaf godha kan na aaree ture laalteen arraa nuti yoo naqarraa gore waliif naa sirreessa bakkaan dogoggore nasiyaanaaf dhaama obboleeyyan gaarii meenuu badhaasi nasrii. Yoon haqa qunnamee rabbuma kiyyarra dogoggoruu nafsiyyaa fi shaytaanarra rabbii fi rasuulli qulqulluudha irra dubbii ragaa hin qabne hin fudhatinnarra yoo rabbi nuun fedhee fuulduraas wal garra wassalaamu alaykum kabajaan naaf turii meenuu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii rabbii gaarii meenuu badhaasi nasrii. Tokkicha keenya yaa jabbaarii.